Australian biyya sabitti argamu. Ethiopia keessatti. Ethiopia keessatti. Akkamitti? Lukkuu killee fidaami. Australian ardiif dandeessi. Walumma qixa. Cinaa miliyoonaatii fi kuma dhibba jaha jette. Miliyoonota akka jechuun ofiitti moo? Cinaa miliyoonaatii fi kuma dhibba jaha walumma qixa. Maqaa keenya siin jaa? Maqaa keenya Ibrahim Abdiraxmaan Yusuf Naanjaa. Sumayyaa Shaa. Ani Fatii Yusuf Naanjaa. Saadaa Mahammad. Nuqmaan Shariif Mahammad Aadil. Anaan. Maqaa keenya Abdul Fattaa Mukhtaar Ibrootu Shaa Wadaay Tarree Naanjaa. Rahmaa Mahammad. Anaan Faraxan Naanjaa. Xayyaarri tokko Itoophiyaa fi Keeniyaa jidduutti kufee yoo nama fixe warra hangaa fi eessatti awwaalu? Xayyaarri tokko Itoophiyaa fi Keeniyaa jidduutti yoo kufee? Kufee yoo nama fixe warra hangaa fi eessatti awwaalu? Nama deewee naan jettee xayyaara kufee naan jettee malee. Xayyaarri kufee nama fixe warra hangaa fi eessatti awwaalu? Yaa dhabbi durii takka nama beekaa. Isitti awwaalaadha. Isaanuma jettutti awwaala gaa. Gaarii! Bakkuma irra kufatti awwaala. Silaa ofiitee jira isitti awwaala. Bakka bakkuma inni itti fixe isaanitti awwaala maa? Yachi biyya kamitti awwaalla? Keeniyaatti awwaala moo Itoophiyaatti awwaala? Jidduu isaanii kufe? Yoo Keeniyaa irra dhiyaatteef Keeniyaatti awwaala. Haa yoo Itoophiyaa irra dhiyaatteef Itoophiyaa irratti awwaala. Itoophiyaa irratti awwaala. Akkamitti? Akkamitti? Daangarra kufe? Daangarratti kufe? Nama hedduu fixe? Warra hangaa fi akkamitti awwaala? Itoophiyaa fi? Keeniyaa jidduu kufan. Daangarratti kufan. Itoophiyaa irratti awwaala. Akkamitti awwaala? Waan Itoophiyaa dhumaniif. Achumatti awwaala. Jechi Itoophiyaatti daangaa irratti kanaafuu Itoophiyaa immoo Keeniyaatti awwaala. Warra hangaa? Bakka lamatti adda boqotanii Itoophiyaa fi Keeniyaatti awwaala. Namoota hangaafi? Fixee yoo namoota hangaafi? Keeniyaatti awwaala. Cinaa warra Keeniyaa yoo ta'an Keeniyaa cinaa immoo Itoophiyaa. Hin arkanne? Xayyaarri tokko Itoophiyaa fi daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaa jidduutti kufeeti nama fixe namoota hangaa hafe eessatti awwaala? Namoota hangaa warra hanga fixee hin beekne osoo hin beekne eessatti awwaala? Daangaa irratti du'anii mi'eessatti bakka dhabamanii wiiti eenyutu dhufe awwaalu danda'u? Akkamii arkanii? Takka daangaa irra deemi achumatti awwaalaman gaa. Xarafa irratti bara Itoophiyaa fi Keeniyaa jidduu kanaafu Itoophiyaatti moo Keeniyaatti raawwatu? Eessumaa baan isaan Itoophiyaa dha moo Keeniyaa irraa gama kam deemu? Sa'uma irra osoo bararu. Wallaahi. Gamatti dhiyaatu hayyoo gama itoo. Ayyaa yoo irraa deemte eessatti awwaala? Isaan hin jiran kaaganaa xayyaara irraa kufaniin? Isaan hin jiran maal awwaalan? Kufee bakka barra kufee fixee namoota. Barra hangaa fi eessatti awwaala? Bakka irraa kaan irraa awwaalan kaa eessarraa kaan isaan jalqaba? Xayyaarri sana eessarraa ka'e? Warra hafe kana eessatti awwaala? Warri xayyaara irra jiru cufti dhuman jetteemi? Dhumani uka kaafe. Warra hafe jiru warra hafe eessatti awwaala? Nuun afnee ka dhumaniiti namni. Eessatti awwaala? Ifuma keessatti awwaala? Gaarii! Jechuun xiyyaara. Daangaa irratti kufe. Daangaa irra. Maappii irratti. Warra hangaa fi eessatti awwaala? Warra hangaa fi maappuma sun jidduu irratti awwaala. Oguu maappii irratti awwaala booda irra Itoophiyaa fi Keeniyaanis dhuftee irra wal qabatti jechuudha. Australiyaan biyya kamitti argamti? Australiyaan xarfa. Biyya kam keessatti argamti? Jechuun xayyaara qabdi. Australiyaan hobaadha. Australiyaa, Afrikaa,
Europe ndinu khobale Australian mo bi yaxti nar kam tore ezter ki fifu bi yami na anabo bi yaxti nar kam tore Australian ardiv dendeze Australian mo Europares Europares nerkan nerkan Australian mo nanno America tinsa Eh? Yes, no lo como. Bakay center kan tumo. Ano starale chulo bakay center kan tumo. Africa, no. Okay. Europa. Huh? Europa. Europa ba kata? Europa. Europa mo kay. Australia, Australia terkenti. Gari! Gari! America. Australian. Yetam Keessatti. Isino ardita kami. Australian biya tabitti argam Ethiopia Keessatti Ethiopia Keessatti Australian afreonta yam Europa Keessatti argam ti na nibita Canada nanno Canada cena miliona ti kuma dibaja kamtu ja cena walketa ga walketa cena miliona fi kuma dibaja walketa inarkat miliona junne cina miliona mega miliona takechu mega duba mega cina miliona tv kuma dibaja kamire cina miliona no cina miliona tv no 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 kuma dibaja re cina miliona junne mesha dibacha kuma dibacha kuma dibacha akabete cina miliona ti fi kuma di bazan janne walketare akabe walketa cina miliona ti fi kumni di bazan na kuma di bazare wala maketa cina miliona ti fi kuma di baje hajat miliona ta kayi chum retmo cina miliona ti kuma di bija wala maketa Akabe walketa Miliona ta kayi chum kuma dibba kuma ko lalama yacho kuma dibba Allahu sallallahu alaihi wasallam Ta ko walketa walketa na ralis walketa cina miliona Akamete kuma dibba jawa ma wanni te fa cina miliona wante ninu Inargan cina miliona lal cina miliona tifi kuma dibaja kamir reduda kuma dibaja fi cina miliona kamir reduda ga cina miliona kuma dibaja cina miliona Dista. Cina miliona mali, khodi bo khomari bajaret. Nice. Akamete. Khomi di bajata kanra trifi. Khoma di baja. I am the one the way your son don't need. Akamete. Khoma cina miliona khom di bashani ga. Aho, khoma di bajara jan. Akamete. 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 Agame cina miliona chin khoma di bashan. Eh. Aho, ni khalate. Di bashani rajala. akan mati yo division ka bate ka kasir bisha yo reidat milena takata
Ega cina miliona tu cuma dibaca, kamu tu cakala dibaca. Gaafin siapa fadde? Davis atau Munggurana Davis? Macam kau? Macam kau? Nah, Mas Rahman. Dah deh cerita ya cun dah. Makan kenyang? Neima. Umurin teh meka? Sudah segan. Makalan jerutun tapi? Harap. Gaafi makan siapa? No God please no no. Ah dah deh. Okay makan kenyang? Yusufi. Umurin teh meka? Umurin tiga. Peralam. Magalan jurutun tam Somalia Gaafin si gawad demek Sadi Afesa Adam teyir Magalan kenyu Sirkanan Umurin temeka Kulot sadir Magalan jurutun tam Rida Gaafin makan si gawad Sadi Hinar kan Makan kenyu? Ali. Umurin teh meka? Sudah sedih. Magalan jurutami? Magalan malakar rafu. Gaafi meka siapa fadde? Gaafi afrafa meka fadde. Makan kenyu? Satu. Umurin teh meka? Tidak. Magalan nuti jurutami? Dere. Okay. Gaafi meka siapa fadde? Sadi. Makan kenyu? Makan ki Mukhtar Abdul Fattah. Umurin teh meka? Dida misadit. Magalan jurutun tam. Harar. Gaafi makan siapa? Gaafi Sadi Afur. Sadi Afur ya ta? Sadi ya ta? Jocu ki ya Gaafi tu Gunggora Dewi Gaafi Dewi tu Gunggora mengkutin. Makan kenyu? Hilani Abdi. Jepten aja besta. Umurin teh meka? Dida misan. Magalan jurutun tami? Awadai. Gaafi mekan si gafadde? Kudashan. Good. Okay, makan kain. Rahma Ahmad. Umurin tami? Kudasagan. Magalan jurutun? Harar. Gaafi mekan si gafadde? Kudalawa. Makan kain? Guyuario. Umurin tami? Kudasidit. Magalan kaisi jurutun? Dawa. Magalan kaisi? Diredala. Oh my God! Wow! Okay, Gaafi makan siapa? Gaafi Sadi. Niat dem tu je. Agak ni niat. Kille fi luku tami durai mu. Luku? Luku dah. Oh! Akamit. Egal luku nu am tewoda kille ni tiga. Kille fi luku tami durau mu. Luku luku dah tu kille dah lah. Agamit. Ah, luku na. Agamit ya. Akit tadi manting dehan. Akit tadi. Kille, luku tadi drama. Allah cua lumani negara mana tadi drama manting dia. Kille, luku tadi manting drama kille. Gari, gari. Kille. Agamit. Kille, kau salah luku mbak. Luku saya sahaja fikir cuma. Kami draw umami, umamati. Umamati. Kille. Luku dah hai. Agamit. Luku kille fidami. Luku tu kille fidami. Anak luku draw. Eh hai ya. Luku draw. Agamit. Kille na luku nego umamati, bodoh kille umti ni. Nice. Kelih draw, luku draw ni. Kamu tu, eh? Kamu tak. Luku, ah kelih. Kamu tu. Luku draw masa. Kamu tu. Ega, luku jurati sama dengan kelih nukti. Kes. Aku kelih draw. Kelih, ah luku draw. Kelih, luku luku, kelih draw. Akan akan terjadi sih.
akkamit duroomu isiin booda dhufte maqsa tokko jira saniifu suuta suuta miila xille saniif san booda lukkuu taate uumamattu killee fi lukkuu tamii duro uumame uumamattu xilleen duro uumamtee san booda lukkuun uumamti suuta suutaan jechu suutaan miilaan deemte lukkuu killee killee akkamit killee lukkuu suutu dura lukkuu yoo jiraate killee hin jirta faa yoo lukkuu hin jiraanne killee hin eessaa dhufti lukkuu dha akkamitti lukkuu yoo uumamte killee hin dura uumama